Arkafuna da wototaf da gefetote Kenya ku media kesen kan kesho turban turbanin toro satellite gada bilisuma Facebook YouTube in kanesen bregesu sagan Gingilchaati Gingilchaa Kenya harra marsa afurtami sedde tafaq abate kanesin ipdiate journal tichikun qatalen kesen haftamu lemuti sagan ta kan kesho turban turbanin isin ipdiate sunu sponsor gochun kambe kama gobana and the associate gudda isan galatef wogot kul sedeti olive ozi abukatu ma amanamu mafi kulkulinan ojechun mamlo ta isa bratti bekam tifi jalatan magudda kan gonfati gobana and the associate wajra dami magala charlotte north carolina tbenachu isa gamachu guddan snif ipsa imma bala tiyara imma bala konkolata imma mati imma immigrationi akasumas imma yakka yok abatan yaddo tokumale nuqunnamu dandesu lekops bilble kenya tokko sadet gobana 5 yokan tokko sadet afur zatami lama sudomi ja demishan ratiobil bilten no argachu dandesu odefanno dabalata full website kenya www.gobana-law.com rati nukunna mudandesu gobana and the associates. Gobana and the associate saganta kenya turban turbanin irsun sponsor gochu kesanif galata gudda sinif kamna hawasni kenya biya america magala fetan state fetan kesi ojiratan abukato barbadde wanto kon ipatina lakopsi bilbila tokko sadde gobana 5 yokis tokko sadde afurjala masodomi jadi demishani full website is ani www.gobana-law.com imma yakka imma mati balati yara bala konkolata honda rat gobana and the associated qalaw goda afan kesenin tajajil argat total da gefato ta kiya Gingilchaa kiya marsan afurtami sadeta fanguja harra ratiti ye fatu imajalle Lencho Bati jalle Lencho Bati injil ambassador Lencho Bati yero lamfar agara wajira Gingilchaa tidu famani Gingilfamu daf demu yero tokko waga way network isana yadatu networking badenjiru arammo hasasani yadanno ayana adwajal bulti wagadi batokko demishan ratti godanni hasasan godan sana harawoli nilalla osonga masana tinder binduragaru athlete darartu tullu baaye sigalate fachu barbada kanen darartu wajinta tani idamto to oromo man heda ke sajiran laganna gaba san goda jiran kanata indubistani formata tigotan ulfinaf galata gudda isinif kamna nof jiradda sinin jenna ambassador Lencho Bati yero darbe yadanno ayana adwa wagadi batokko of the demission jalbulti sa magala finfinne nanno sharatanetti godame raddi hasa wayi godane torade hasan sani kun social media kesa asifati buburra kajirti wajira Gingilchaa kana kesas wanta dufe tujura kana wali ilalla kanen youtube channel kenya farata tan subscribe gochun agatumura segenta kenya tinu walin trasin injenna ambassador Lencho Bati ega wajira Gingilchaa tiro lam mafaraf debut of dem tu bagana gan uftan isinin jenna hasa sinero darbe yadanno ayana adwa wagadi batokko of didemi shanafa jalbulti sarati gotani asan ke sani gara comediane ti jijira mejira ke suma yurga gara ambassador matti duftani hasa dum to ko farati kan jal qabdani motumma america ke ku jal qabdani garu motumma america motumma olma gudda isini olti ya obolen chokenya barawayanen biyerra isin arite kana kolu galumma gafattani achiratani mati hortani jirenya gare jiratani harammo ambassador ta tani yero mo jal qabati gadiwatani motumma america ti dada chun ke san tikko tikko se oso afan ingilifatin wanti kun hi kame embassy ta ke ijolle na kamta mati ti jiro jinisla walar gurra kota wante evi
irga America dan kana jid me assassin ne gadda hasofta wolin lallabo Lencho Kenya aw di fam ambassador Kenya America ne kale talaba har ka dibba ma talan barresin America mali they are nothing waga me kanu tirira ba ne besanit comedian Lencho American ar ka dibba ma talan barresin they are nothing want to committee ergi america want to kuntani mali biya wa yade isin ari to kede arramadani ko lugal tuma gafat ay bolecho nothing gitate gar ambassador ta zani arat biya ma to kufati america manage adachun akam te kona matnul pato bolecho ergi america want to kuntani matin walu gora rechi kofa isin kofa biye jirtu matin rechi jiru biasa me bule ambaye ambaye na so si sub dem ambassador an of kabum barbada wa yake sai it nin jalladda natti tol to duga duga obolencho yero ambassador Lencho yero irafi biya america kana ke zati kope dadara tu larga tu rewante ba ina mata tabatara na mata tabata yero jal kavatif artani ga faga diwatani motuma america takaddini nala tani dar nothing etani tikko senul fata obolencho akkam nilfaatu they are nothing afetal ulman zemanu mattidagattani ammanu mattidagattani ulma america ulma jolleke satti ultan biye jolleke satti ortan biye passport isini latte biye dadara de maturtan ay ay america malinsan hinisin maltis qalsobiya kesat amma kale wa binu talan secretary of state talaba rese di bahaba resu wonni fidu injuru ka fidu danda uno isini obolencho wanta ku fidu danda ne dem gargara si motuman america ethiopia rafkenna jiru sununduma ne morra cite ra ku fidu danda akam imas biya adunya ratti biya gudda kasi kana wanto kun ratti fidu ndandesu they are nothing get ni gafat qisani la fakesan passport ti den gadde qabdan citizen ti den gadde qabdan kana futani dum la fan gafa doftan tokicha namatin ulfatu bolej comedian ti ge dramu qabde sino bolejo ke nyana nya angalle tokko wan amarka qabnu kana ise jabesine nama o tijjuru barbanne bekina ma tijjuru fu yero ne injuru kabrati fudata durau bakki kunun turan turu erga shur tane boda wae nama kasu mallesila heddu heddu ulfata garu wonti nagamachis rakon kun rakobi ke sejru mit rakko social media rakobi alad namota qabso kana ke set nama di siti handa ko lukun randu netu haragota te iyejechu obolejo waan amma arganne kun nurkaturu fin turre sa dura make sure tana sanaboda namama takenya abba barbanni irrakawochu dandeenya rakkon kun garu rakko biye ke samit rakko warrabiye alati biye ke sin nagada worri kanan dura angoturan barasin aljazira na tigadi batani qaqaturtan hasaaturtan sanas worresini wajjim murke geetaachu radda fagafa saaturani rakko biye ke sinjuru worku warrabiye alati isuma kana galanu galchitan sinijechu harraga obolencho mbati biye baqake sa biye tigaltani ambassador tata nijurtu isin harra worra biye alati qubaqabdu engedde sin tiqubaqabama isin mo harra biye alati galtani biye kesa jurtu ambassador wantatani bi biye alati qubaqabdu echur worrumo biye ala engedde sin tutqata biye alati harra mo biye tigaltani sin worra biye ala jiru kanan tiqese echur worra marra biye ala jiru mo biye tigalani worra biye alati hafe mo tiqese kan mutauf de maichura politikan ken maltu hirate maltu oromo rahanqate maltu mote ergi motumman haran kun ufe jetani tintalu istanitu warabiya ala kana tiqesu barbaden matin kesan biya ala jira hinyoni kesan kana ndro wolin qapsatu tambiyum ala jiru warabiya ala ti daga gurun to kogatin qab america wafidu ndandesu they are nothing mal erga america wanto ko fidu ndandenye kana ndro mal biya ala kana kesan uftani wocatur tarre wagga me ka gutu sin biya ala kana kessa ha sa'atur ta walgayi goda turtani biya ala ti ye chatur ton kun gatin qabu jechu daga mal jedama me obolenjo
dirqama mona mitokko mo wae qabso oromo ha saudafi obulesi ko narra worega muqaba neminarra worega muqaba akasi qabso oromo namo bulesi duwan ra worega mitu gota teyasa obulesi ko qabso ke setti worega me dirqama mata sati bawudaf worega me male akka habtamun gadi be gota tey hasa uf worega mitu obulesi ko dirqama mata sati bawudaf worega me isinirraga qabso kanatti obulesi ke set arsa kafaler sababi obulesi ke set arsa kafalevi isiniga gota tata ni hasoftu inni obulesi agaru qabso ke tirra worega mne suni hasa undende wechuda akkasi sifdem to wechuda kunimmo esetti yunuge su hindendew huddum tunun qabso kanaf arsa kafalatur anedir qamwaye oromo hasawda obulesi ko abbanko akagilenko harmenko obuletinko narra worega munqabdu kamatin kudan didemir rawore game harra afan qabatani ta anjirani kam mana hida ke satti mille la mara ofra da be gadi be kno harra taajiru njiru isin yero itti qabsoni sitin tolle facastani biya alatte baqattani gafa biya ke samwa to mo biyetti gadi guramta di mo warrakan mo tikkesu warwa namota qabso kana ke satti namadi siti handa ko lukun randu netu harra gota te iyejechu mal jechu dam warra ub mati wanto korra woregam ni qabso kana keedu harra gota te haasaw warra ra woregam du watu gota obulesi ofi abban ofi haadi ofi obuletin ofi qabso kana ke setti woregamani dirqam mata sani bawuda woregaman male akkan naqe akabar bade haasa uf mid kana za woregaman arsan obulesi ke sen kafale obulenjo arsa urumuma kafale galata gudda qaba ulfina gudda qaba akkasin gadi ba ta ne ka gotum mata softan ni migaru ka in worega dirqa mata sati bawuda worega ani mo bulesi ko narra worega ne wote obulesi anga fanarra worega mun qabo wote ha sa onnati cubura je cuda akenya cubura ya sa me bulenjo nuti harra duratti abba gadati tu acci osobuna dunnu asdeman roro qabatani my friend wanati daga sharatan keset shaggar keset amma kanatti walgahi godanne diisad bakir rakane bakigeny bakagudad kana jabe fachu nurajira yechu kana jabe fachu nurajira hogana cima wango dubeku adunyan garte heddu kabaje harka qamna sharatan ke satti abbangada aroro qabate ada oromo uffate demu sanatu baye sintadagame kana qabson romo kana qabsoftani wogame kana fo bolese ke sanarsate sharaten ke satti abbanga da aroro qabate demu kana andro de man turre mal kana tuna ti dagame dan arra obolencho mbati shara anan wanta ko zite obolencho mbati yero jal qaba sharaten ebbi fame ani magala fin finnejira for the first time ijolle zef mesh worajira man mana waya qabu building ge dadda qabu ijolle sanitu wolfude cidi jal qamni acitti goda mecide oromoti artistoto oromo ke sa dawite dafi ababa bushutu afera me dawite dokumentu re dawite ojinen ture waraqa dawite netti afera me sa nafrodde naqyan cidi yero jal qaba ababan abushu afan oromotin sirbejitti sarechune musan mbiliso me jechura oromon sharaten ke sa afan oromo sirbe me bilisu ma dufechu me Dr. Ali Birra Ada Oromo Uffate Saganta Sagafa Biyetti Galu Sharatan Keet Sirbeda Tadalenga Machu Sharatan Keet Sirba Olam Abbanga Dawan Aroro Qabate Waya Ada Uffate Mal Cheda Oromo Meqatu Geggefa Majira Warri Ori Qabana Chiketti Ada Oromo Uffatani Bilisumman Oromo Sana Obulech Kanaf Qabsooftani Sharatan Keesatti Ada Oromo Uffatani Ariro Uffatani Demu Kana Qabsoonkeny Finfinne Keesa Ada Oromo Uffatani Demu Da Qabsoonkeny Sun Bu'ato Ko Akka Jirutti Te'e qabson oromon mirgi oromon itti qabsaay waan biraada waay enyumma oromoti waay aada oromoti waay afaan oromoti male abbaan gada walgayi ke san ke sa dufe sharatan ke satti aroro baate aada oromo uffate deeme san agartani waan biraa ogartani mo akkamta turesin irgi kulisin gammachise kadatti gadda jechu komiti obuleen jongaru namu guddaada sin ogana guddaadam atte bilisumma oromo ke satti ODF kit ogana guddada kana to gammachi sa kana gammachun kana fi obole inte kapso guddan bar sungari mitje chuko mitim sana olya da moromon
wanti nuti sammuu keenya keessa jiru sana olim abbaa biyyummaatiin wayyaaneen aadaa sana uffattee hin bahin jettee iyyuu hin beektu. Bara wayyaanee keessa maali? Bara wayyaaneen aangoorra turte maal obbo Shimallis faana obbo Addisuun faana achuma keessa jiru amma warra isin cinaa ta'an kuni bara sanas wayyaa uffachuun rakkoo hin qabu ture. Wayyaa amma akka tuffattu sii iyyamuun jarri. Mirga biraa akkati gootu mirga biraan akkasii godhamu mirgi kee biraan akkasii hin deebine godhu malee waa'ee wayyaa irraa amma dhimma hin kaa'anne obbo Leencoon waan kanatti gammaddan. Kanaagaa mirga Oromoo deebisnee irraa ergi biyyatti dhumne mirga Oromoo deebi'ee jechuudhaaf nuti kanaan hin goyyamnu dhiisaa obbo Leencoo dhiisaa haasa'ame. Nama biyyatti galee abbaa garaan eessa jira? Garaan biyya Ameerikaatiif Kanadaa jira. Kasanuu garaan itti guddatee qalan jechuun xiqqeessuudhaaf. Itoophiyaa garaa maaltu jira? Biyya huqataati. Bakki firiijiin guute ala abbaan garaa jara nuu miti. Kana beekuu qabanii. Amma haasaan nama guddaa irraa eegamuudha amma obbo Leenco kun. Haasaan amma nama hoogganaa guddaa hoogganaa akka keessanii irraa eegamuudha amma kun. Nuti warra biyya keessatti galan waan ijoolleen xixiqqoon feesbuukii keessaan isiniin jettu kana gadi baatanii ayyaana aduwwaa yaadannoo jalbultii ayyaana aduwwaa irratti waan akkasii dubbattu. This is a personal. Kanaaf sagantaa biraan qabattanii waa'ee ayyaanni aduwwaa ayyaana aduwwaa kana Oromoon kabajachuu qabaadham waan isin gadi baatanii nuu haasa'uuf turtan. Obbo Leenco. Ayyaanni aduwwaa kana gootota Oromootu keessatti aarsaa kaffaleedha malee isin waan namni feesbuukii keessatti obbo Leencoon akkas kan isiniin jedhaniif deebii kennuudhaaf bakka ayyaanicha kana min kabajanne nama godhama waan akkasii kun waan akkasiitiif sagantaa biraa qofaatti qopheessa waan sooshaal miidiyaa keessatti isiniin jedhaniin waa'ee firiijii kana waa'ee maalii kana waa'ee garaa guddaa tarsaasuu keessaa baasuu kanaafi guyyaa biraasaa amma obbo Shimallisuma bira teessanii amma gaafa garaa guddinaa maal jechuudha ammoo obbo Leenco isin waa'ee ayyaana aduwwaa eenyutu keessatti wareegame akkamittiin kabajachuu qaba seenaan awwaalamne kun akkamitti bo'u qaba waan jedhamu irratti muxiin xalaate nu dubbadha jedhamtanii bakka isaatti affeeramtan malee waa'ee warra biyya alaa warra garaati nuti warri biyya keessaa garaa hin qabnu jechuudhaaf kun this is a personal kun waan haasaa xixiqqoon obbo Leenco ani waan kana dubbattu jedhee isin irraan eenye waan ijoolleen feesbuukii keessaa waliin jettu. Isin nama guddaa akkasii miti ani jechuun guddaa foon jechuu koo miti isin guddaa hoogganaa guddaa akkasii irra jirta waan akkasii gadi butanii haasoftan waan iyyuu deebiin kennuuf waan akkasii kanaaf personaalii keessan immoo maaliif lafa akkasii fiddu waan namni isiniin jedhu maaliif lafa akkasii fiddu gaarummaa keessan mul'isuuf maaf lafa akkasii fiddu gootummaa keessan mul'isuuf maal lafa akkasii fiddu ayyaanni aduwwaa wajjin waan walitti hidhatu qabaa wanti kun obbo Leenco waan namni feesbuukii keessatti isiniin jedhu kun ayyaana aduwwaa wajjin walitti dhaara. Waa'een firiijii ayyaana aduwwaa wajjin walitti hidhaadha. Waa'ee garaa guddaa ayyaana aduwwaa wajjin walitti dhiyaadha. Kana egaa warri kaanis akka ayyaana aduwwaa kana Oromoon hin kabajanne kan isaan godhan akkuma sagantaa koo darbe keessatti dubbadhetti piikchara namicha sana achi kaa'u jechuudha. Isiniif fiddanii akka namni ayyaanicha hin kabajanne waan akkasii dubbattu jechuudha. Silaa waan nagaa dubbatama bakka sanatti. Waan gaarii dubbatama. Waan Oromoo walitti fiduu dubbatama. Waan Ameerikaa xiqqeessee maal xiqqeessee warra biyya alaa xiqqeessee maal godhu dubbachuun gatii tokko hin qabu bakkichatu bakkicha waa'ee aduwwaati malee waa'ee personal issue warri alaatiif warri biyyatti gale waliin jedhu immoo dubbatamuu iyyuu hin qabu. Akka yaada kiyyaatti kun akkasi waa'ee aduwwaa irraa dubbanna waa'ee aduwwaati. Akkamittiin Oromoon kanaan dura waa'ee aduwwaa hin fudhanne kana fudhatee dhufee ayyaanicha kabajachuu qaba. Maal dagate Oromoon? Maaltu kanaan dura hin dubbatamne waan dhokate kana akka Hacaaluun qotee gadi fide jeneraalota kudha tokko keessaa jeneraalonni sagal Oromoodha abaluu achitti wareegame jedhee gadi fide akka nuti aduwwaa sana jaallannu nu godhe kana sila akka gochuu qabdu turtan. Kanaaf obbo Leencoo gara fuula duraatti waan isiniin jedhamaa jiru warra biyyatti galtan kana isiniin jedhamaa jiru waa'ee firiijii waa'ee maalii kana walitti kottaatii sagantaa addaan nuu qopheessaa achirratti mari'anna achirratti warroota biyya alaas afeeraatii iskaayippiidhaan afeeraatii. Amaratamu rakkoo tokkoon qabu malee waa'ee aduwwaa wajjin walitti fiddanii waa'ee personal issue keessanii waa'ee rakkina keessanii waa'ee obbo Amiin Jundiin jedhamu waan isiniin jedhamu waan Nageessa Odaan jedhamu waan Abaluun jedhamu waan Jinniin jedhamu fi fiddanichitti akkannuun jedhan warra biyya alaa maal jettan kana utuu hafe gaarii natti fakkaata. Ayyaanni aduwwaa ayyaana injifannoo Oromooti akka Itoophiyaatti biyya kan injifannoo Itoophiyaati akkamittiin kabajachuu akka qabnu Oromooni
oso addawolin basin oso amantan addanin basin oso tarsimo lafati addawolin basin akamettin ayana kana wolina kabajennu ayanni kun ayana enyuti eut achiratti arsa kafale oromon qoda mali qabate akamettin garafu lodro kabajechu qamnu wanje uratilanu marechu qamnu turtan sidi yeronu rabalejta wanti efi obolencho bati akuma gorsa woitin kana jede baaji singlete fada horabura Waggoot kun saddeeti oliif hojii abukaattummaa amanamummaa fi qulqullinaan hojjechuun maamiloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate goobanaa inda asooseet waajjira damee magaalaa Shaarlek Noorz Keeroolaayinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsa dhimma balaa xiyyaaraa, dhimma balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii akkasumas dhimma yakkaa yoo qabaattan yaaddoo tokko malenu kunna mudandesu lekopsi bilbila kenya tokko saddeet gobana 5 yokan tokko saddeet afur jatami lama sudomi jaa demishan ratio bilbiltan no argachu dandesu odefanno dabalata fulli website kenya www.gobana-law.com ratti nukunna mudandesu gobana enda associates dabottu tar dagge fatto ta kenya gingilchaa kenya marsa furtami sadde ta fa guya arra kabanne sinif dianne wanu dawottani galata fulfine gudda kabdu kanen saganta kenya farata tan youtube channel kenya subscribe gochun video kun yo sitolde riyo ta kesam brango inde gatna sininjenno turban saganta bran haga walde bin nagan nofchirada